Qabsoo addunyaa kanarratti namoonni hedduun ittiin rakkatan akkasuma mootiyyuu abbaan manaa kan koo kan dhugaan na jaalatu mallattoo akkamii agarsiisa dhiira dhugaan nama jaalatu jechuun dhiira akkamiiti gaafilee namoota hedduu anarraa jalqabee shamarran hedduu kan ittiin cinqaman dhiirris jechuudha ni jira seenaa dhugaa jaalalaa tokko kan isiniif himu namoonni viidiyoo kana assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu ashama harka fuuni hordoftoota fi kabajamtoota Razaan Ooroo jirra jirtu isiniin jedha amantiif kutaan gandaan osoo waliin qoodin namoonni jaalattan qoftii viidiyoo kana like share waliif godha akkasuma Orooni subscribe goone subscribe chuun gara maatii kootti dabalama seenaa waa'ee jaalalaa maatii lamaanii yookiin haadha manaatii fi abbaa manaa tokko namoonni jaalattan qofti isiniif qooda garuu jalqaba irratti viidiyoo har'aa irratti nama dhiirati moo dubartiidha kan irra jaalatu akkasuma mootu kamtu irraa waliif amanamaadha kan jedhu namoonni hedduun jechuudha yeroo hedduu parsantii 99% shamarran ni sobdii akkasuma dhiironnis dubartiinis yookiin shamarranis dhiironni ni sobaa kan jedhanii yeroo hedduu walii galtee dhabamu yookiin as keessatti namni kumuyyuu jechuudha namoonni jaalalaa yeroo san bahara jaalalaa daakaa jiru kanas quba osoo irraa hin qabaatin erga galaanni jaalalaa fuudhee isaaniin taree booda waan kana arganii dhiirri ni soba jettee murteessiti shamarreen takkas akkasuma dhiirri dargaggeessi tokkos yookiin qeerroon tokko shamarreen ni sobdi jedhee murteessa kanaaf darbee yeroo tokko jechuudha kan akka ragaatitti yookiin milikkitaatitti dubbiin amanina milikkita amanaa jette Oromoon akka milikkitaatitti yookiin akka ragaatitti kan qabadhee dhufe irra caalaa jechuu parsantii 99% yeroo tokko shamarranis jaalalaan kan boochu argina akkasuma dhiironnis kan bu'an argina haa ta'u malee shamarran yeroo kamiyyuu ni boottii jedhan dhugaanis isiif yoo argame shamarran dhugaan isiillee si argame yoo jedhanii itti himan ni boottii jedhan kanaaf yeroo hedduu boochaan waan shamarran ibsaniif jecha haala kanaan kan ilaalan ta'a haa ta'u malee yeroo tokko jaalala ishee yookiin ammoo abbaa manaa ishee dhabdee kan boottu hedduutu jira akkasuma dhiirris jechuudha dhiirri dhugatu boochisa jedhan yookiin jaalala boochisa jedhan sanii kan boowullee hedduu argina kanaaf gaafa akkas ta'u shamarras tahee dhiiras tahee hundu yeroo galaanni jaalalaa isaan fudhate walumaan kan baharrii fudhate yookiin walumaan galaana jaalalaa san kan daakan malee shamarree yookiin abbaan manaa qofti kan jaalate miti dhiira yookiin dubartiin jechuudha kana jechuun kiyya ifa isiniif taha jedhee yaada shamarran takka gaafa jaalala keessa seente addunyaa kanarratti gammachuun isii yookiin jireenyi isii kan hafuura ittiin baafattee qilleensa addunyaa kanaa rabbiin uume guutuun jaalala sant uume itti fakkaata haa ta'u garuu warroota dhiira irraayis baay'ee hin beeku garuu dhiirri tokko shamarree takka dhugaan jaalate taananiin addunyaa kanarra dubartiin akkasii waan hin jirre itti fakkaata jedhan kana haasaha yookiin akka qorannoon tokko ibsutti haa ta'u malee akka dubartitti dubartoonni haalota adda addaa kan yaadanii fi dhiyeessaa adda addaati yeroo tokko darbee ni argama shamarran waan ufiif nam tokko qofa jaalachuu danda'aniif yookiin dhibbarraa dhibbatti dhiira tokkoof amanamaniif gaafa dhiirri tokko haadha manaa dabalate yookiin jaalallee biraa tasaa ijaan laalee onneen isaanii kan cabuu fi hedduu kan baay'ee miidhamanidha sababni isaas waan onnee takkitti qaban san abbaa manaa ishee yookiin jaalallee ishee qofaaf laatiif jechuudha kanaaf walumaa galatti ani waa'ee jaalallee lamaanii osoo hin tahin waa'ee abbaa manaa irraa kan dubbadhu namoonni abbaan manaa koo na jaalata nan jaalatu jettanii halkanii guyyaa haati manaa kooti na jaalatti nan jaalattu jettanii halkanii guyyaa dhiphattan dhiphinna kana keessaa baha seenaa namoota jaalalaan baay'ee miidhamanii har'as lubbuun jiran akkasuma mootiyyuu jaalalli isaanii yeroo dheeraa erga turee booda waan hedduu dhandhame ibiddi jaalala saniin qabsiifame hanga ammaatti hin dhaamne akkasuma immoo madaan jaalala sanii takkayyuu hin qorre sammales jechuudha imimmaan jaalala saniin maddee hanga har'aatti lola'uu hin dhiifne dabareedhaan kan dhalaan dhalatti tareedha kanaaf seenicha kana namni barachuu barbaadan walumaa galatti yaada qabdan babbareedaa koomentii jalatti barreessaa akkasuma mootiyyuu naaf danda'ame taananiin seenaa kana karaa diraamatitti jijjiiree hojjechuufis hawwii fi yaada kooti akka Oromoon na bira dhaabbattanii na gargaartan abdiin qaba akkasuma seeraa fi amantii kootis kabachiisaa aadaa fi duudhaa Oromoo kabachiisaa yaada kana akka seenaatti irras hojjedhee yoo rabbinaa fedhe diraamas irraa hojjettu abdiin qaba kanaaf seenaa dhugaa kan jiru jechuudha jiraachisuuf
kana malees jechuu akka namoonni hedduun barumsa hedduu irraa baratan. Haa ta'u waa'ee jaalala keenyatti yoo kan deebinu taane gaafa jaalala keessaa dhiirri tokko seene dhiirri sunis dhugaadha, dhugamaan kan jaalatu, dhugaan kan miidhamu. Shamarreen takkas gaafa dhiira tokko jaalatti abbaa manaa ishees tahee hedduu kan miidhamtuu fi yeroo san jireenya addunyaa kanaa yookiin galaana isii fudhate san nam tokkollee fudhatee keessa jirti ittiin fakkaatu. Akkuma namni tokko yoo rakkatee rakkoon sun isa malee nam biraa qunname ittiin fakkaata. Namni tokko yoo dhibame akkasuma namni biraa waan akka isaatti dhibamu ittiin fakkaatu. Tarii kan isa caalaa dhibamu hedduutu jira. Namni tokko yoo beela'ee namni akka isaa beela'e waan jiru ittiin fakkaatu. Tarii kan isa caalaa beela'ee harka ofii kutee nyaatullee hin dhabamu. Sammales jechuudha seenaa hedduutu jira. Seenaa waa'ee beelalaa, beelas tahee dhibee jechuudha. Kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya yeroo hedduu dubartii irrattis tahee dhiira irratti murteessuun iddoo jaalalaatitti hin barbaachisu. Sababni isaa akkuma aduun dhiitee baatu wanni hundi jijjiiramaa dhufa. Ilma namaa jechuun bakka tokko kan taa'u miti, kan hormoonii wajjin yookiin fedhii isaa qilleensa wajjin jijjiiramudha. Ilmi namaa akka fakkeenyaatti jechuudha ani dhalattuu kutaa Oromiyaati. Oromiyaa irraa fakkeenyaaf handhuura Oromiyaa Finfinneetti yoo gale sifaa uffannaa akkasuma haasaa fi deemsa hunda isaa ni jijjiiradha. Oromiyaa marraa gara Oromiyaa dhufe. Kanaaf hundi keenyaa iyyuu sammales jechuudha. Shamarranis tahee dhiiras jireenya isaanii adada jijjiiraniin haalaa fi amalli isaanii ni jijjiirama. Kun uumaa ilma namaati. Sababa kanaaf jecha jaalalleen tokko yookiin abbaan manaa tokko haadha manaa isaa gaafa jibbee gonkuma yookiin dhibbarraa dhibbatti waan dura hin jaalanne. Shamarran yeroo wal geenne yookiin ammoo yeroo bakka takkateen waa'ee jaalalaa hedduu miiraan haasoin. Gaafa kana dhugaan nama jaalannu san qofa malee akka dhiirota hedduu waan hedduu hin haasoin. Kanaaf abbaan manaa gaafa nama jaalatee dhiirri tokko waan hedduu namaaf ta'a. Bu'aaf bahii gaaraa fi dhagaa keessa kan ce'uudha. Taree jechuudha dhiironni kennaa adda addaa akkasuma mootuyyuu jaalala onnee irraa maddi namaa ibsuu hin beekan. Sababa kanaaf shamarran kennaa baay'ee kan cinqamanii fi akkasuma mootuyyuu waan hin jaalanne itti fakkaata. Taree yeroo har'aa jechuudha jaalalli kan qabeenya madaalamaa jiru. Haa ta'u malee shamarran kennaa yeroo hedduu jechuudha jaalala dhugaa osoo naa qabaatee akkas naa ta'a akka ibaluu jedhan. Jaalalli qabeenya yookiin biyyaan hin madaalamu. Jaalala jechuun waan hamaadha. Jaalala jechuun miidhadha. Jaalala jechuun ijaa fi gurra kan hin qabnedha. Jaalala jechuun duudaa jechuun ni danda'ama. Jaalala jechuun dhibee qaamaa qalbii jechuun ni danda'ama. Kanaaf yeroo har'aa addunyaan bakka fagoo jirti. Jaalalaan osoo hin tahinii kabajaa fi safuu aadaa isaanii eeggachuurra. Namoonni kennaa yeroo hedduu waan gaggaarii qalbii isaaniitti duruun mallee ni hawwan. Akkasuma jaalala kunuunsa qabuu fi jaalala iddoo bashannanaa jaalalleen abbaan manaa isaanii daawwannaa turistii adda addaa akka geessu abdii qaban. Akkasuma kennaa adda addaa ni fedhan. Haa ta'u malee ufiif akkasitti qophaa'anii yookiin ammoo jireenya biyya keenyaa aadaa fi duudhaa wal madaalchifnee jiraachuu hin dandeenye. Sababni isaa waan addunyaan taatu tahuu waan barbaanneef. Kana qofaa miti. Anirraa jalqabee shamarran waan hedduudha. Jaalalleen kennaa waan fedhe osoo nu godhee hiriyaa teenya takka irratti waan addaa yoo argine ni tuffan yookiin ni xiqqeeffan. Kanaaf viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti subscribe, like, share godhaa. Namoonni jaalattan itti fufii jedhaa. Yoo jaalattan seenaa jaalalaa kutaa tokkoffaa qabadhee isiniif